lafaa kana irratti waan baay'eetu nu mudachuu danda'a. Jireenya keenya keessatti garuu jireenya keenya kana keessatti waan nu mudatu kanaaf obsa utuu qabaanne bareedaa natti fakkaata. Of ajjeesuun jabaata, wallaahi baay'ee jabaata. Ofirratti murtee hin taane tokko murteessuun baay'ee jabaata, baay'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu faamilee. Akkam jirtu, nagaa keessanii jajjabaattu, salaamallee hin irraanfanne. Warreen amantaa biraallee ashamaa harka fuunee baga nagaan dhuftanii. Bakkuma jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Waan akkanarraallee rabbiin isin haa eegu. Waan baay'ee mooraalii namaa cabsudha, waan baay'ee nama gaddisiisudha waa'een boonii kanaa. Wallaahi awwaanan jedhu nabee jireenya biyya lafaa kana keessatti rakkinnis hin jira, qananiinis hin jira, gaddillee ni jira, gammachuunis ni jira. Garuu alaa kulli haal bakka yoo rakkatames, yoo gammadames, yoo gaddames utuu nafsiyyaa ofii yookiin immoo nafsi ofii kanatti bakka ermichaan fudhatamuu dhiifamee das nama jedha. Maaliif biyyaansi yoo ofii keenyaaf yaaduu dhiifne namoota nu jaallatantu jiranii, namoota jiraachuu keenya barbaadantu jiru, namoota nu jaallatantu jiru. Nama sanaaf illee jiraachuu qabna. Yoo ofii keenyaa dhiifne, ofii keenyaa yoo dhiifne nama sanaaf jiraachuu qabna. Ana baay'ee kabbaadiidha. Baay'ee kabbaadiidha. Wallaahi ani du'a namaa kana irraa gaddeera. Du'a namaa nan gaddaa, onlaayinii irratti nan argaa, kan maaliyyuu jechuudha. Garuu kan intala kanaatii fi kan intala Qananii Addunyaa jedhamtu sana wallaahi akka du'a jaraa wanta na gaddisiise hin jiru. Biyyaansi namni tokko yookiin dhukkubsatee yookiin kana rakkate yookiin kana ta'ee du'ee jedhamee beekama. Garuu kan jaraa muddifnee bakka namni akkamitti finyoo fudhatee laayiviirra dhufee jechuudha. Finyoo fudhatee laayiviirra dhufee ofin ajjeesedhee nagaatti gayyaa biyya lafaa jedhee maatiin akkam ta'a? Hiriyoonni akkam taati? Nuti miidiyaa irratti argee yoo akkas taane wallaahi ana qalbiin kan koo jechuudha erga eda galgalaatii sijammar fiziisiin jedhe bakka yoonni bakka tasfuma wayina kutachiisi bakka naanteen telesoon sanarra jirti. Tasfuma wayii jechuudha, tasfaa jiramti jechuu bakka jiramti bakka wallaahi hin beeku nama bultii 2-3 wanti kun darbeedhuma jennaanuma bakka yoon irraanfadhe hin beeku malee bakka akkuma tokko bakka ofumaa kootiif of amanuu of dadhabee jechuudha. Wallaahi baay'ee kabbaadii.
Wallaahi baay'ee kabbaadidha. Waan baay'eetu nama mudata garuu jireenya biyya lafaa kana keessatti. Garuu abadan nafsii ofiitti murtoo akkanaa murteessuun baay'ee jabaadha. Wallaahi maal walla inni jiraatu inuma jiraata, inni du'es immoo akkuma sana du'aa hin badaa. Bakka bultii 2-3 booda numa irraanfatama. Silaa duutiin ooluu silaa waan hin oolledha. Guyyaadhuma isaa eega malee duutii silas waan hin oolledha. Hunduma keenyarra waan jirudha duutii jechuudha. Reefuu fooyyooftee mana xiqqoo akkamii keessa jiraatu ture yoo yaadattu ta'e viidiyoo kan jalaa kanaan dura jechuudha. Mana bicuu windoowwan bareeyyuun qaban algaa jalaan ta'anii viidiyoo waraabuu dhiyeenyuma wayiiti. An dhiyeenyuma wayiitti takataataluu jammaree gaafa jarri mana hamma keessatti duuti sanatti galanus feesbuuk irratti ilaalaan ture. Mana kana bakka ምናምን jettee qodaa bituun immoo keessanii ምናምን jettee viidiyoo baay'ee keessatti hojjetaa turte. Ani zimbiloodhuma beeksisa wayii irratti hojjechuuf hin seene malee dhugaa mana sanatti galuuf hin seene. Maashaallah mana sanatti immoo galtee akka mana sanatti galteellee viidiyoo sanallee irraa waraabdee turte. Indegana immoo qodaallee gaafa bittu bakka bicha walumaa galatti viidiyoo jira baay'een takataatalaa ture an feesbuuk irratti. Namni amanuu dadhabdanii jirtanii garuu akka kan kooti. Wallaahi laazim. An garuu amanuu dadhabe maaliif gisee mucaa kana miidiyaa kanarratti akkasitti ilaallu awwama isii rakkina wayii qabdi jechuun yaa ni jira namni tokko namni kamiyyuu laayifii baay'ee keessa darbee sanaan booda hin jijjiirama. Mucaan kun laayifii baay'ee keessa turte seenaa isiillee dhageenyeerra miidiyaa irratti isiinillee hin dubbatti hin agarsiifti viidiyoodhaan illee jechuudha. Garuu bakka keessa namaa kan beeku rabbii akkasitti immoo tasfaa kutattee yeroo muraasa keessatti jechuudha. Murtee akkana ofirratti murteessitii jechuun baay'ee jabaata. Maaliif mucaan kun mana bareedaa sanatti dheengadda galtee jireenyuma gaarii wayii jiraataa turte. Baqqaan akkaataa gaafallee viidiyoo jala ilaallu waan jaalalaa fi gammachuudhaan jiraattu wayii fakkaata. Mucaa sana wajjin illee gaafa waraabdu jechuudha. Garuu waan isii rakkise isiitu beeka. Wallaahi waan isii rakkise isiitu beeka. Isiidhaa fi rabbii qofatu isii beeka jechuudha. Maaliif silas bifa namaa beekani malee keessa namaa hin beekanu. Bifa namaa ilaalanii nama hin gammadanu. Mucaan kun immoo nama jireenya jiraachuuf tattaafatu fakkaatti malee yeroo dhiyootti yeroo gabaabduu keessatti akkasitti ofirratti gabaabsite jechuun amanuun baay'ee nama dadhabsiisa. Wallaahi an viidiyoo kana hojjechuu barbaadeetii miti. ግን bakka yaaduma bakka jiraame wallaahi duutii hin du'ama garuu akkaataa qaba. Dhukkubsattee rakkinni kee kun beekamee dhukkubsachuu qofaan hin du'amu adagaa baay'eetu jira. Adagaa makiinaatu jira, adagaa bishaaniitu jira, adagaa mabraatiitu jira, waan baay'eetu jira. Misaalee adagaa kanaaf duutee jedhama. Garuu kan isii amma dubbachuun hin jabaata wallaahi. Tokkoffaa maal jettii dhaamsisii macarashaarra dhaammattee heerumee saara galfachuu hin dandeenye hojjedhee saara galfachuu hin dandeenye aara galfiin kan koo biyya lafaarraa deemuudha gaafa jettu baay'ee jabaata. Wallaahi innaa walumaa galatti jireenya biyya lafaa kanaaf jireenya biyya duniyaa kanaaf jettanii tasfaa kutattanii murtii akkana ofirratti murteessina.
Biyaansi namni jiraachuu keessan barbaadu jira. Nama akkasiin jiraatanu barbaadutu nama baay'eetu jira waan ta'eef nama sanaaf yaada. Garuu nam tokko hin du'a karaarraa hin dabaa ofiisaatiif iraftii hin argata. Garuu inni jiru immoo iraftii hin qabu. Yeroo hunda amma nuti amma viidiyoo si argine jechuudha. Wallaahi alaa kulli haal rabbiin yaada akkanaallee isin keessallee sammuu keessan keessallee hin galchinii. Rabbiin waan akkanaarraa isin eegu hunduma keenyallee garuu immoo utuu ofiif yaadne garuu gaariidha. Wallaahi nuti yoo ofirratti murteessine yoo ofii keenya aduunne numatti bada malee eenyutu iyyuu hin badu. Rakkina kamiin iyyuu jechuudha. Yoo rakkina kamiin iyyuu ta'e murtee nafsi ofii balleessu ofirratti murteessina. Wallaahi maal amma jiraatama inni nuu hin du'ama guyyaa tokko gaafa qaniin ofii gahee gaafa guyyaan galiitii ofii gahee hinuma deemama. Jiraachuu barbaaddeef hin jiraattu jiraachuu barbaaduu dhiiftee fi dhiisuu hin dandeessu. Gaafa guyyaan kan kee gahee hinuma deemta. Garuu guyyaan rabbiin biratti sii barreeffame hin dabaluu hin qannasu. Guyyuma sana eeggatta. Adagaa kamiin iyyuu sababa ta'uu danda'a malee. Gati kanaaf nafsi keessan balleessuudhaaf ofirratti illee hin yaadinaa. Waan akkasiillee rabbiin aalii keenyaan hin gahin. Carraa shamarraa keenya rabbiin nuuf qajeelchu ofumarraa kaafne carruma keenya rabbiin nuuf tolchu baay'ee kabbaadidha. Akkasidha. Maaliifuu nagaa ta'a bakkuma jirtanitti viidiyoo kanarratti waan hin jedhu hin qabu. Yaada keessan naannan isin jedha.